አረ በእናታችሁ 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 ይሄንን ነገር ፍቱልኝ፣ ፍቱልኛ የኔ ፍቅሮች፣ ፍቱልኛ የኔ ማሮች፣ ፍቱልኝ እስቲ። ጸጉሬም ይኸው እምቢ አለች፣ አላድግም አለች። እሷ ነች አስታዋቂ ያደረገ። እዚህ ቁጭ በይ እናቴ፣ እንዳታድጊ፣ እንድታድጊ እንኳን አልፈልግም። የኔ ጸጉር ምልክቴ ነሽ እና መረጃዬ ነሽ እና ፓስፖርቴ ነሽ አንቺ፣ ኢካማዬ ነሽ አንቺ፣ ሁሌ ነገሬ ነሽ ጸጉሬ። እንዳታድጊ፣ እንድታድጊ አልፈልግም አሁን እኔ እዚህ ሰሞን። እና አንድ ሰውዬ ደወለልኝ ትናንትና። Guys ኦቼ፣ እኔና ባሌ ተመካክረን ነበረ። መቼ ትመጫለሽ የኔ ፍቅር ብለን ጭንቀት መጣለሁ ብዬ ፈርሜለት ነበረ። ሰርጋችን ጭንቀት ነበረ። ገና እኮ ሰርግ ነው። ሰርግ የሚባለው ታውቃላችሁ? ሰርግ እንሰርጋለን ብለን በጣም በጣም ተደስተን እሱም ተደስቶ እየጠበቀኝ ነው። የሰርግ ጉዳይ እየገዘገዝ ግዝግዝ እያደረገ ነው ባሌ፣ ኢትዮጵያ ባሌ ማለት ነው። የዚህ ሳይሆን የኢትዮጵያ ባሌ። እና አሁን በመካከሉ ምን ተፈጠረ መሰላችሁ? አንድ ሰውዬ ትላንትና ደውሎ ትልቁ mall ታውቃለህ? ዱባይ ሞል እዚህ ውስጥ ትሰራለሽ፣ 3500 ከፍልልሻለሁ፣ ኢካማ በራሴ ነው፣ ውጪ ከዚህ ቤት እና በጣም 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 አዋቂ ነሽ፣ ትምህርት ቤት ማስገባሻለሁ፣ የቀራሽን ነገርም ትማራለሽ። ተምሬ ደግሞ ልሄድ ነው። የመድኃኒዓለም አስተምረኝ ልታስገባኝ ነው ጌታዬ። ትምህርትም ትማራለሽ፣ ማታ ማታ ትማራለሽ፣ ቀን ቀን ደግሞ ትሰራለሽ። ጭንቅላትሽ በጣም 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 በጨው የታጠበ ጭንቅላት ነው ያለሽ ብሎኝ ማታ ደወለልኝ። ከዛ የኔ ሴትዮ ከስልሽን ስጭኝና እኔ እወጣለሁ ከዚህ፣ ደከመኝ፣ ገባለሁ አገሬ ብለሽ ውጪ ያለኝና እኔ ሴትዮ ከስልሽን ስጭኝ ደከምኩት አልኩት። እሺ ያለችኝ፣ ሻንጣ ገዛሁት፣ እቃ ተረቀምኩት፣ ሊወጣ ነው አሁን። ግን ባል ነው ብር ነው የሚበልጠው guys? ማለፉ ያልፈው በአንድ ወር 3000 መቀበል በጣም ነው ደስ የሚለው። እና ባል ይገኛል በኋላ ከ2 አመት በላይ ብር አላጠፋም። አሁን እኔ 3000 3000 3000 በወር 3000 እቀበላለሁ። 2 አመት ሰራለሁ ብዬ እቅድ ያለው መቼም ሁለት አንድ ሁለት ወንድ ከወለድኩት ይበቃኛል። እና አሁን ባል ይገኛል ወይ? 2 አመት ከጨረስኩት በኋላ ባል ይመጣል ወይ? ምክር እኮ ነው፣ የመከርኩ እኮ ነው። ንገሩኝ ንገሩኝ። ትላንትና የትግራይ ሙዚቃ ዘፍኜ አንድ ትግራይ ሀይ አለኝ። አፈር ልብላለቅ፣ አማርኛ ቋንቋ አላቅም፣ ጽፈት አላቅም። አዴ አለኝ። ፍቅር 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 ላይ አለኝ መሰለኝ። ፍቅር የሚለኝ ይመስለኛል፣ ግን ፍቅር ብሎ ጻፈልኝ። ፍቅር የኔ ፍቅር፣ ያንተ ፍቅር የኔ ደጅ ይቀበር፣ የኔ አባት ያንተ ፍቅር የትዕግስት ደጅ ይቀበር። እና ምክር ምከሩኝ። ብር ነው የሚሻለው ወይ ባሌ ነው የሚሻለው? Guys ቶሎ በሉ ቶሎ በሉ። የእንትን ነው የፍቅር የእንትን ጉዳይ ነው፣ የልብ ጉዳይ ነው። ቶሎ በሉ። Fayyaa keessan nagaa fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa ta'u. Egaa obboleettiin kun fitii gaafachaa jirti. Fitii birrii fi fitii abbaa manaa jechuudha. Abbaa manaadha moo birriitu caala? Abbaan manaa ni argama moo birriitu booda argama? Fitii lannaan ta'e fitii kennaafi ani kanuman jedhe, nagaan isiniif haa baay'atu. Ani garuu akka yaada kootti, akka nufi kiyya yaadutti, abbaa manaatu birriirra caalaan jedha. Maaliif abbaa manaa keessa waan baay'ee argatu miti? Abbaa manaa yoo argatan waan baay'ee argatu. Birrii keessa isinuma argatu, garuu immoo gara caalutti. Ani akkan gorsutti obboleettii tana, obboleettii qaalii tana, abbaa manaatu caalaa. Abbaa manaatti dursii, birriin hin argama. Hojjattee argatta. Abbaan manaa garuu si jala dabarraan argamee hin argamu. Abbaa manaa keetti ija naanneeffadhu, sammuu naanneeffadhu gara birrii kanaan jedha. Egaa ka isin immoo waan isin jettan isinitu beeka. Koomentii jalatti abbaa manaa moo birriitu caala jettume koomentii jala kaa. Ani garuu akka yaada kootti, akka yaada seenatti abbaa manaatu dursuu qaba. Abbaan manaa jechuun abbaa maqaan dhumti isaatu abbaa manaati. Abbaa manaa jechuun abbaa ijoolleetti, obboleessa, abbaadha. Waan hunda keedha jechuudha abbaan manaa jechuun. Birriin garuu ni bada, ni argama. Abbaan manaa garuu yoo ture sirrii miti. Ammuma kana gara abbaa manaa keetti yaada naanneffadhuun jedha. Isin immoo maal akka jettan isinitu beeka. Egaa kaa nagaa kiyya isin gaafadheen jira, nagaarree hin daganne. Ani Seenaa Koo YouTubean jedhama. Seenaa Koo like, subscribe godha. Waa'ee abbaa manaa fi birrii isin maal jettu? Mee maal gorsitu obboleettii tanas ta'e anas ta'e sis ofiis maal, abbaa manaati immoo birriitu caala? Dura birrii argatanii abbaa manaa argachuu wayyamu? Abbaa manaa argatanii ka'anii birrii barbaachuu wayya? Moo Abbaa manaa birrii qabutti heerumuutu wayya? Jireenya keessan keessatti kami filannoon? Kana isiniif anniisa. Ani garuu akka yaada mataa kootti otoo abbaa manaa dursanii, abbaa manaa otoo dursanii mana dhaabbatanii jireenya godhatanii ka'anii, isaan booda walumaan isuma abbaa manaa sana faana jireenya ofii keessatti maallaqarree barbaaduudhaaf hojjetanii nama ta'uudhaaf. Maallaqa jechuun kan dhufu, kan argamu, kan badudha. Yoo hojjette ni argatta. Yoo Waaqayyoon qaama guutuu sii kennee, jireenya guutuu sii kennee, fayyaa guutuu sii kennee ni argatta. Abbaan manaas hin dhabama jechuu koo miti, garuu ifaan soran dukkana daakuu jedhe Oromoon. Birriin argamee ka'ee abbaan manaa yoo dhabame rakkisaadha. Birrii yoo dhabame abbaan manaan dhabamu jettanii yaada intinii jechuun keessan hin oolu, garuu duraan dursaa abbaa manaatti azanabbali yookiin immoo gara abbaa manaatti sammuu kee naanneffadhu, obboleetti koo qaali seen jetti seenaan keerree. Isin immoo hordoftoonni seenaa koo YouTube taatan maal jettu? Keessattiyyuu obbolaan shamarranii keessattiyyuu yaada kanarratti otoo yaada naa kennitanii anaaf irree baay'ee tokko naa fayyada. Kanaafiyyuu isinirree ni fayyada. Yaada kanarratti mee warroonni hordoftoonni seenaa koo yaada kennaa. Na akkasiin isinin jedha, uummata koo, uummata qashtii. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa kun na garramee, na dinqee, aniyyuu bakka gaaffii natti ta'e, dura birrii barbaadu moo dura abbaa manaa barbaadu moo dura maal bakka waan jedhu tokkotu natti dhaga'ame. Kanaafiyyuu mee isin seenaa koo lakkii abbaa manaa dura barbaaddadhu, abbaa manaa sii wayyaa, birriin booda ni argama jedhaati koomentii jala kaa'a. Isinis akkuma koo kanatti gaaffii isinitti ta'uu mala, gaaffii keessaniif deebii ofuma keessaniif ni deeffattu jechuudha. Kanaaf hordoftoonni seenaa, obboleettiin tun abbaa manaa na barbaachisee, abbaa manaa immoo birriidha, furmaata isinirraa barbaada, furmaata naa kennaa jette. Nuti immoo ani akka yaada kootti abbaa manaa wayyaa, abbaa manaa barbaadii ka'iiti booda immoo ብር ይገኛል። መጀመሪያ እህቴ ባል ፈልጊ፣ ባል ሲገኝ ብርም ይገኛል። ሰርተሽ ታገኛለሽ ከሱ ጋር፣ እሱ የሚሰራ የሚጥር ምንድን ነው የሚባለው jedhama waan akkasii yoo ta'e in hojjettanii harkattu. Kanaafiyyuu dursa gara abbaa manaatti azanabbali jetti seenaan, gara abbaa manaatti ija kee naanneffadhu. Isinirree, atirree, nutirree, hundi keenyayyuu bultii dhaabbachuun gaariidha. Ani ijoollummaadhaan nan dhaabbadhe, guys. Kanaafiyyuu seenaan keessan har'a viidiyoo ajaa'iba isinitti fi isinii fidee dhufee, gaaffiidhasii deebiidhasii isinuma harka jira wanti hundinuyyuu. Kanaafiyyuu warri seenaa koo dhaggeeffattan immoo like, subscribe gochuu hin dagatina. Har'aaf viidiyoon kiyya kana fakkaatti. Yoo isinitti tole laayikii godha. Laayikii na gochaa hin jirtan, maaliif isinitti hin tolu? See viidiyoo nan hojjedhu isinitti hin tolu ta'ee, laayikiidhuma hin qabne ta'ee, harkuma keessanitu gadi tuquu sodaate ta'ee, sodaattanii seenaa gurraatti tanan sodaatinaa, hin sodaatina, laayikii tuqaa. እና laayikii tuqa. Subscribe warri na gootan immoo galatooma, warri ganaa gochuudhaaf karoora irra jirtanis immoo subscribe, like na godhaa, koomentiis na barreessan, na jajjabeeffadhaa. Gara fuulduraatti waan gaarii isiniif hojjanna. Har'aaf immoo bakka jirru bakka shimalaa fi uleedhaan wal. Kanaafiyyuu seenaa keessan like, subscribe gochuu hin dagatinaa. Abbaa manaa immoo birriitu caala kan jedhu isiniif deebisaa isin harka jira, koomentii jala kaa. Yaada yoo qabaattan immoo yaada keessan barreessa, sirriitti barreessa, sirriitti barreessa. Barreeffamni keessan nuuf jajjabina, anaaf jechuudha, seenaa keessaniif. Kanaafiyyuu hunda keessan isinin jaaladha, isinin kabaja, በጣም ወዳችኋለሁ። Bye bye, love you. ተመስገን አምላኬ ወይ ተመስገን፣ እናቴ ማርያም እመቤቴ ተመስገን። Guys፣ ትላንትና ሻንጣ ይዤ ሁሉም ነገር ይዤ ወጥቼ ነበረ ከዚህ ቤት፣ አልፈልግም ብዬ፣ አልሰራም ብዬ ማለት ነው። ምክንያቱ ታውቃላችሁ፣ እኔ አልሰራም። በቀደም ዕለት ሞል ውስጥ እሰራለሁ ብዬ ሲሄድ እዛ ማለት ነው ሞል ውስጥ ምን ነው እናንተ ይሄ ሞል ምናምን ውስጥ የምትሰሩ፣ ሰላም አለይኩም እሺ ጉባርኮ እዜን እንቱሃ ምን ነው እናቴ ሻይ ካራ የለም፣ ሳንዱች የለም፣ chicken burger የለም፣ በራስሽ ብር ነው የምትበይ ያሉኝ። ወይኔ እናቴ መዳሜ ፈር ልብላለች ብዬ ተመልሼ መጣሁ። ምን ብዬ ተመለስኩ ታውቃላችሁ? ትኬት ቁረጡልኝ ወደ ሀገሬ እገባለሁ ብዬ መጣሁ። እዛ ሲወስዱኝ ምን እንዳደረጉልኝ ልንገራችሁ። ሲወስዱኝ እዛ ምን አሉ ታውቃላችሁ? መጀመሪያ አንድ ሰው ሽንት ቤት ሲገባ ተመልሼ እገባለሁ፣ ሲወጣም እገባለሁ። አሁን ቁጭ ብዬ ስልክ አለው ስለ አሁን መታ ትሸናለች። ጨረብ አሁን እጅ ያጸዳለሁ፣ አሁንም ትሸናለች፣ አሁንም ይመጣል። ህፃኑ ይሸናል፣ ትልቁ ይሸናል፣ ትልቁ ይሸናል፣ ትልቁ ይሸናል፣ ትንሹ ይሸናል። ሽንት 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 ሽንት፣ አምስት ጊዜ ነው ሽንት ቤት ገብቼ የምወጣ ፎጣ ይዤ ማለት ነው። ዩኒፎርም ምርጥ ነበር የለበስኩት፣ ግን ፎቶ አይፈቀድም አሉኝ። እና ትላንትና ብቻ ሸጥ ብዬ 300 500 በአፍንጫ ወጥታ በራስ ትወጣ ብዬ ትኬት ቆርጭልኝ። በቃ እኔ እዛ አልተመቸኝም፣ እገባለሁ፣ አመመኝ። ከቤት ሲወጣ ስለ ሴትዮዋ ቶሎ ብላ ነይ መኝኑና ብላ መለሰች። አሁን ከተመለስኩት እንደዚህ ቤታች ውስጥ እንደዚህ ተመስገን የመዳሜ ቤት፣ እኔ አፈር ልብላልሽ፣ የኔ ቅመም፣ የኔ sweet፣ ወላሂ I love you የመዳም ቤት፣ ወላሂ I love you። እናንተ ስፈልግ በልቼ፣ ስፈልግ ጣየት ባላ ውስጥ ጥዬ፣ ስፈልግ እንደ ፍላጎት የሚሆነ ብሬን በወር 1600 ከወሰድኩት በቂ ነው። አይ ነው፣ ጉድ እኮ ነው። ጉድ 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 ጉድ፣ የሌለ ጉድ ነው ያየሁት። ትላንትና ወጥቼ ራቡ ገሎኝ ገሎ ጮጋራ ተልጦ አይኔ ውስጥ ጠቁሮ ነው የመጣሁት። በጣም እና መዳሜ ተመልሳ ናይ መኝኑን አንተ ለምንድን ነው የሄድሽው ብላኝ ተመለሰች። ሁለተኛ ቤት ከቤት ውጭ እንዳትሉኝ። ሁለተኛ ቅንቅናሞች።